wattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo OMN kaayirootti irraa oduu isiniif qabna. Oduu har'aatii waliin aan Faayizaa Iliyaasii. Mootummaa wayyaanee maastar pilaanii Finfinneetiif qindoomina godina addaa naannoo Finfinnee lubbuun Oromootaa 1,000 itti dhumte hojiirra oolchuuf murteeffachuun isaanii hojjetaan waajjirichaa tokko saaxileeti jira. Mootummaa wayyaanee bulchiinsa komaandii poostii kanaan uummata Oromoo humna waraanaatiin waan yeroof ukkaamseef akka haala anjaa tokkotti fudhatee saffisaan hojiirra oolchuuf qonnaan bultoota buqqisuu eegaleeti jira jedhame Dammaqaa Nagaasaa waan qindeesse qaba. Maastar pilaaniin magaalaa Finfinnee fi qindoomina godina addaa naannoo Finfinnee kanaan dura mormii gaggeeffameen lubbuu Oromoota 1,000 galaafate ammas haala anjaa labsii yeroo muddamsaa fi ukkaamsaa bulchiinsa komaandii poostii kana akka haala anjaa tokkootti fudhachuun mootummaan abbaa irree wayyaanee olaantummaa hin murnaa ilmaan Tigraayiin durfamu hojiirra oolchuuf ifatti sochii eegaluusaa dhiiga ilmaan Oromoo dhangala'aa baheef dantaa kan hin qabne ta'uu fi diinummaa irraa maayii sirnichi uummata Oromoof qabu kan dhugoomsedha. Wayyaaneen diinummaa uummata Oromoof qabdu guyyaarraa gara guyyaatti dabaluun hammeessitee itti fufaa jirti. Ajjeechaan jumlaan uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru sirnoota biyyattii dabareen bitaa turaniin wal bira qabnee yoo laalle yakki sanyii duguuggaa kan sirna Minilikii olitu sirna kanaan yakka sanyii duguuggaa irratti raawwatamaa jira. Mootummaan wayyaanee waggaa 25 dura wayita aangoo biyyattii dhuunfattee uummata Oromoo kumootaan herregaman hiitee dhibbootaan ajjeestee kumootaan biyyattii irraa godaansiftee kumootaan lafa isaanii irraa buqqiftee hiyyoomsuudhaan hanga har'aatti dararaa yoo nageesse. Roorroo fi gidiraan nu gahe qonnaan bultoonni Oromoo 5,000 olitti herregaman naannoo magaalaa Finfinnee irraa buqqifamanii jireenya daandii irratti bahanii kadhachuu hin qabanii kunis dhaabbachuu qaba jechuudhaan bara 2014 jiraattonni godina Shawaa Lixaa magaalaa Amboo gaaffii karaa mirgaa sababa gaafataniif qofa Oromoonni 75 irbaata rasaasaa loltoota wayyaanee ta'uudhaan dhiigni isaanii daandiiwwan magaalaa Amboo irratti akka bishaanii dhangala'e. Sadaasa 12 bara 2015 mormii magaalaa Gincitti jalqabame Oromiyaa mara keessatti uummanni keenya lubbuusaa kumootaan lakkaa'aman itti dhabe 50,000 olitti shallagaman immoo manneetii hidhaa sirnichaa keessatti hidhamanii wayita amma hirarfamaa jiran ka'umsi isaa mormii maastar pilaanii Finfinnee kanaa ta'uun beekamaadha. Namni maqaansaa akka hin dhaamne jedhu tokkoo fi waajjira koomishinii piroojektii maastar pilaanii kana keessa hojjetu akka nuuf himetti maastar pilaaniin wareegama hangana hin jedhamne uummanni Oromoo itti kaffale kana labsii muddamsa yeroo atattamaa kanatti fayyadamanii ajaja komaandii poostiitiin hojiirra oolchuuf kan murteeffatan qondaaltota TPLF olaanoo yommuu ta'an wayita waan kana murteessanii ajaja dabarsan qondaaltonni OPDO tokkollee hafuura baafachuu hin dandeenye jedhe. Daballoonni tokko tokko walgayii garaagaraa irrattillee wayita kaasuuf yaalan callisa afaan keessan qabadhaa jedhamanii jedha namni kun. Haala mijaa'u dhaban malee wanti simaa baala turuun qabu ta'a. Akka karoora isaaniis akka isaan jaallatti beekamu amma kana wanta turu turanis karoorri maastar pilaanii kanaa jechuudha. Amma tokko beekamu wanti beekamu qabu maalidha? Hin bakka dubbii OPDO jira irratti. Fudhatama hin qabu dumbulloo tokko. Minim aannis isaan hin jiru yellammadha. Uummanni nuufi xumuruun uumuu fi dhalaa nurraa dhaabdure jira. Sigaree dhabdi yeroo OPDOtti manni gubataa ture OPDOtti boombiin darbatamaa ture yaadatta. Yeroo sana nuun uumnee bakka wanti kun irraa dhaabata ta'e akkani katta kadhannaatti dhaqqo. Kan isaan dhaqan. Yeroo isaan kun yeroo fedhanii dhaabnaa guutummaa guutuutti dhaabseera jalqabayyuu. Amma komaandii poostii yaabbiteef amma akka barbaadne gochuu dandeenyu mala hin gadda qallabsan guyyaa sadi dhuunfa guyyaa lama dhuunfa dhiira. Guddin isaa sana jiru sanaan ta'u wajjin goonaa isaan ejjiti hin jiru kanadha. Bakka kana argatanii karaa banaa argatan. Maastar pilaanii magaalaa Finfinnee hojiirra oolchuuf deemamu kun karooruma maastar pilaanii duraaniiti moo wanti jijjiirame jiraa laata jennee nama kanaaf gaaffii dhiyeessineefis. Hojummaan guutuutti automaatikaaliin amma jiruunni baay'ee yeroo sana ilaaleera beeksisa sana beeksisa nuuf jira ture
لاريس باينا الباتر ما بتشوفه باين وانت عبتين تقولي وكلي وين ما بيوت عليك ما بين لما نبوجي كده كاشين ومن جيل تبقينا أما الروب نركتني كمان بس بوشان ما برد بتشين كمان بس كده عند وان بعوارة نام بقواتي بنام تقول ما نشيد أجيش ما نرجع عند نام ب كاتفاير ما زان يوم جارك سبك يوم جارك كنت بقول يوم جارك يوم تفوارا وفما فلان ما يجي كمان بس بوشين كمان بس يوم وقامي بس فبار أما استانا أنجرا نام نكون Kunam bulton ni oromo head dun, bulchin sanano, kodina adana no finfinne, bakewan, aka, sandafa, lagatafo, purayu, sabata, lafto, bole, alam galafi, kankanafakatan kesa, bukifamajrani. Garumokun, ammale, ole habulumale, balakan andurachalu, kan alchutaun, shakin, hinjerusira. Dasti kare, dafabakabunisakenu. Onarara kasani ba kamo ni sekenu aset mo ji class 3 magin ijar tu jer standard ni ja biji class 3 ay ko ne budan ko mai ko dikam ka wande ma ti ja kafale ni ko te ka chala ba ni ijar ji class 3 man kamo ni chu kana ko mun ni ga fu ga kan jan ta ni ma akala shagun sadura na kan jan ta kan ni jeta ko ma ma halam jeta ga kana jete منش بود هالام جدال نارگه تو کن سدوار کن جال قربی موان داد تی میدم تو کو موان داد تی میدم تو کو کوشی دام تی چیو را دوره میدم نیکرو چه سازی را زنبا چون که چو هست گوش آلات تو کپ هامانی اون جلب تیم گریم بیو تو کن جان فتی چیگه تیمیش تو بیام نجورش کنه فرمولات واری فلاتش آنجی کنه godina arsilita ana adabba gandoda heddu khesatti labsi yero muddama sababu godachu loltoni wayane jiratota ani ta jumla dan mana hidatti gurun darara hama irangaha akajiru jiratan ana toko omn tihime dabalata gabas kanatif usman bayu aka namni nuti godina arsilita ana adabba radubbinne jedutti loltoni wayane labsi yero muddama golga godachu ana adabba gandoda heddu khesa jiratota jumla da hidun kanetti fufi tawifsun namoonni qabamanii mana hidhaa seenan kunninis dararaa hedduun loltoota mootummaati irratti raawwatamaa akka jirullee himeera. Ani achuma aanaa dhabbaa banda haa ta'u jedhamu achuma jiraata. Wanti kun labsii hatantamaa ibsa jennaa labsii hatantamaa irratti hundaa'uudhaan torbee dhuma kana keessaa namoota sagalan sanniin keessaa ani akka karraa ta'ee walumma barsiisaadha mana barumsaa irra isa jirru guyyaa tokko dhufanii barsiisaa tokko ammoo mana barumsaa lammaffaa iskuul irraa balaa keessa akka kan jira dhufanii namoota sagalan sanniin. Jiraattonni qabamanii tibbana mana hidhaa seenan keessaa irra caalaan isaanii barattootaa fi barsiisota manneen barnootaa garaagaraa irraa akka ta'anii fi namoota jidduu kana hidhamanii mana hidhaa jiraniin dawaa tiraakoomaa ijaati jechuudhaan dawaa biraa dirqamaan liqimsiisuudhaan hidhamtoonni kunniin dhukkubsatanii yaalas dhabanii mana hidhaa keessatti rakkachaa akka jiranillee namni kun nuuf himeetiin jira. Barattoonni illee barsiisaaleen manguddoolleen keessa jiran dhukkuba tiraakoomaatti jiraatanii sirrii diddiimaa afur kennanii fi afran kana yemmuu kennanii battalumatti yoo kennanii san baasaa wantoota adda addaa jiraanii namoonni baay'ee miidhamanii yemmuu miidhaman illee mana yaalaallee akka hin dhayinne jedhanii jiran. Qondaaltonni mootummaa wayyaanee abbootii qabeenyaa fi hoogganoota amantaa oromummaa isaaniitiin yakkee hidhaatti guuree ragaa kijibaa funaanaa jiraachuun himame. Ragaalee kijibaa kana hanga ammaatti walitti qabuuf yaalanis hin milkoofnee jiran dabalata gabaasa kanaatiif Dammaqaa Nagaasaa. Mormii gaaffii mirga abbaa biyyummaa karaa nagaa waggaa dabree uummanni Oromoo gaggeessaa baheen walqabatee Oromoota magaalaa Shaashamannee fi naannawaashii keessaa hidhaman abbootii qabeenyaa fi hooggantoonni amantaa hedduudha. Wayita amma magaalaa Shaashamannee keessaa Oromoonni abbaa qabeenyaa ta'an marti guuramanii mana hidhaa Maayikalaawii fi manneetii hidhaa biyyattii keessatti dararamaa jirani. Haaluma kanaan hidhamtoota Oromoo kanarratti ragaa kijibaa qindeessuudhaaf mootummaa wayyaanee oliif gadi jechaa akka jiru namni godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee irraa dubbifne tokko kan nuuf himan. Abbootii qabeenyaa fi abbootii amantaa kan jiran hanga ammaa wanni dubbatan tokkollee hin jiru. Ragaa kijibaa irratti barbaadaa turan hanga ammaa. Amma hanga ragaa kijibaa irratti barbaadaa turan torban lamaaf deemanii
أنا نمني كون اتدبلون اكنو في ابستي هنگا ماتي ججيرا جراتوني مغالا شاشمني ارغتن هين ملتو كابيني في كانتيبا والجل ججيرون غافي امتي جاسين تره هرى اجولين امري تكار جران هدا ما جراني فكين ياف براتا كتا شرفافي امري وقاكو الاما كانتي براتا سرافيل هايلا مارم جرمو شركي سمادان شكامي هداتي دربامي دررما جرا جرا بيا مسري مغالا خيرو حواس اورومو بقتم مادام بيا تنجرنيف دابني متي موتما او باجامو من بروم سافان اوروموتين جي عشان دربنو دان جوله بقتو تا اورومو كوتا توكو هانغسدي برسي ساتوري مدي خد جابركم لما فد جاتي برتوتا دري اساني خستي برنوتا هوردفون قبتي اولانا في دون صدركا توكف هانغسدفا بهون ابسي تيتيزرا دبلتا غواس قناتيف عثمان بايو المان رومو رومو تولينا بار ايتيوبيا دو فادر با يكتكمل روما ساني قفاي يكي اجيسو هيدو دررو في كنافنا مولبو ساني ولفچو ماتي ساني غراتني غربيو تولت غدانو هاتو مالي بي يبقتني دانا ترغتنيتي حال جرو في جرينا قيادنيتي ساني نيكدو وانتوني دالنا ماتي برباچ سمبورا لين جرينا بي امباتي غاغا مجبدو قبي كيساتو يجولين بقتو تورمو جرو بقا كيسات دلتني غدتن هري افان ابا ساني تيم برچواني نرغندف ادا سينا في افان اورومو سو هيمبرين كان افان زدنودا كانو مرا كاون كوما كان فروبي مصري مغالا كايروتي دابن نيميتي موتوما كان مكانسا اورومو فولنتري اسوسيشن يوكين اوفا جيدامو جيشن اندورا برسيسو تلمان اورومو تان كانين برنوتا كاكو غرغراتين يونيفرسيتي وان ايتيوبيا كيساتي براتاني رو رودينا ديفا بيا باني بقتوم مادام بيا جيت جراتا وليتي غورمي سودان من برنوتا صدركات قفا كوتا توكوانغا صدفتي برسيزو موتوما مصري في دابليد اما بقتوتا يرتو جيتن ارا ايما في دي غرسا ارغچودان اجولي برنوتا مالي منتااني تورن كنيل عمرين نساني وغا كودا صدتي غديتان جوتا شني برسيزا تورن تبنا مودي كودا جاكم لما كودا جاتي ايانا غياماتي كوبي سودان برتوتا دري برنوتا كيستي قبتي ولانا غلمي سون صدركات قفا انغا صدفتي بان بداسنيرو
برسيس عبدي بشرى دورتا منا برنوتا كناتي مكان كيا عبدي بشرى نانجاني داركترا منا برنوتا وفاتي لغا دا غافي بردونا غافتة من برنوتا وفادا ارغدا باتي اما غرا جاشاني لكو يسجرا نوتي منا برنوتا كنا ابو وننو خخاسي بقطوطة المان ورمو ورد جرينجا بقا خنا خيساتي اوري ساني فتان عرفبان ساني سببا سياسة تفبيا ساني راباني amo ilmu isani biyamba kisete dalan jolo nisani afan normum beitu jolo nisani sena normum beitu akasmas bernota akalami biyatinar gatani sababa kana rakan keni mana bernota kana dirkamne jolo biyara akasmati biyara bakate biyaga na lufte tan sababa siasati biyara bate garu bernota dan deti bernota gara-gara abduwa jintane mana bernota kana dabuk amna rako mulata juru kana furuk amna jeneti lafakane ماتين براتوتاس إجولين إساني جارة أفان إساني تين براتشو أرغتن أكنات تغمى چولانيسو الحمد لله رب العالمين جولين تينيا كايرو خيساتي وان تكا أماما غرتي أماني أوبا جان أماني تلولتوتو أماتو رمو خوني وان المان أرمو أسخيساتي ناركين تولن وولن الحمد لله وان برموتا حاجامو الدنيا برموتاني توقف فادا المان كينيا دروان نمبرتن اتدبال انس مني برنوتا كون سغنتا غلغلاتين برنوتا لدلي گئي ستا كننا كجرو سيما ميرا دمرت ابوتي قوينيا ورمو بيه كان جراتن كنن ملكو من من برنوتا كناتي مالاقان اتباتين جران حواس بقتاتين غلطون فتمنيرو استان دبت راديو اف تلفزيوني اوروميا خيس هوجت چاتور يهون انغدا وانجو موتما ويانه جلال بومبا فچون بقته گويا ارا اسبي يمسري مغالا خيرو سينه تجرا غافي ديبي اني عثمان ابو لطيف يوجغره خرد مرتي اكو دفتن اسن افيرا داوتو تخينيا خبجمو في جالتمو اودون او ام ان خيرو ترايس ني قمو خنمو فكالا قبيله او ام ان خننا فولين ترتيغاري قالتا اورميا ولغليتا انا نولي كابا خنته غاز ايساي هون انغدا بركم لما في كودتك يونيفرسيتي فين فين الرائد فمي بركم لما في كود لما دابتا راديو في تلفزيوني اورمياتي غيتا هوجي ريبورترا في اودو دي هيسوتين تياجلا خنتور خيستو بركم لما في كود افر اما بلاني قنداوا فين فين فينا نو سي يو ماستر بلانرتي ادت اچتي تور امته جران غون شروغودا نما طبچا تور سنبوداس كم لما في كل جهة اياني ريشارتي ارغمون غوچا سوخن نيسا شرموت ما وياني المان ارمو ارتيرا واتمي افتي مرمي هجومات ميديا لي موت ما خيس جرو كيكون هجي ارجرو ادخوتي غلقسون جوت لما اوليف موت ما وياني تن ايغ ادم فما تورين بود لبو اسا براروف بقاتي مده كل سديت براكم لما في كل جهة غمو جي سهرا قطع مري بي اجبتي مغالا كايرو سيني تجر تولي اكم جرتن دابتا راديو في تلفزيوني اوروميا خيس هوجا چاخن توري غاز ايسايحون انغدا ايبا ديكتاتورا موتما ويانه جلابا فچودان لوبون برارمودان گموجي سهارا تنقطا امري اسبي يمصري مغالا كايرو استوديو او ام نتين ولينركما غافي ديبي اسا ولين گونوف تورتيغاري غاز ايسايحون انغدا غافي ديبي ولين گودو خيتيف هايو موتو خيتيف گوداسي گالتون فن هايان اللي گودان سنگلتي فدا بگنا گان دفته ددبراكم بگنا گان هيدن ددبيگا amma fidin fitanne tumajir wala kumara ne gala me malif biyabati tolega ane kanane biyaba uda fi dilqame fi dilqawmara kase bara kumala ma fi kuda fur qabso ummato romo bifarati ne kae sababe fachune master plan yo kan planik nda magala finfinne fi buljinsa godna adda romiana na finfinne ti fi qoppa e ولك ابتي اتشتي ماستر بلاني سنه يو كان بلانيك ان دا سنه دو بجرو
ifa gochuu keessatti oduu ani dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii oromiyaa bakka bu'ee waltajjii sanarratti argame gabaasetu akka sababa ijoottidha kan inni eeramee jiru. Oduu sana gabaasuu kootiin mootummaa biratti jalqabarraa eegalee ilaalcha gaarii hin qabuutan hin ture. Sunusoo kanaan jiru aduu Irreecha Baranaa jechuudha. Kan bara 2016 kan ilmaan Oromoo qaqqaaliin hedduun irratti wareegaman sanarratti waltajjii kabaja ayyaana Irreechaa gabaasuuf achiin turani. Sanarratti taateen mudate, taateen ilmaan Oromoo hedduu galaafate mudate sun mootummaa wayyaanee yookaan mootummaa Abbaarree yeroo ammaa Itoophiyaa bulchaa jiru kana ifaan ifatti mormuudhaan anis qaama qabsoo uummata kootii, qaama qabsoo saba Oromoo ta'uu koo ifaan ifatti ibsuudhaan mormuu kootiin kan wal qabate mootummaan tarkaanfii garaagaraa irratti fudhachuudhaaf na barbaadaatiin ture. Ji'oota lamaan darbaniif dhokadheetanii kan hin ture, harka isaanii jalaa miliquudhaaf kallattii garaagaraatiin yaalii garaagaraa gochaan ture. Galannee sabboontota ilmaan Oromootiif haa ta'uuti har'a immoo harka isaanii jalaa ba'ee harka isaanii osoo hin qabamin gara biyya hambaatti godaanuudhaaf dirqamee tan jira. Haala kanaan kan biyyaa ba'e. Waa'ee maastar pilaanii sun haftee jirta. Nutillee gaafa waa'ee maastar pilaanii sun irratti viidiyoo ati hojjettee irratti dhaabbannee ibsa kanneen hin qabna. Mee gaazexeessaa yookiin ingidaa hojjettoonni dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa dhaabbaticha keessa hojjetan maalii fi hojii isaaniitiif gammadoo ta'uu dhaban? Maaltu icciitiin dhaabbanni sun deebi'e ammaas ittiin siidaa gaazexeessa hedduu maaliif ari'uu danda'e? Tole, egaa kun rakkoo mana miidiyaa mootummaa biyyattii keessa jirudha. Keessumaa egaa kan dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa fudhachuudhaaf dhaabbanni raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa ajandaa uummataa hin qabu. Guutummaan guutuutti dhimminni qilleensarra oolchuu, dhimminni bakka kennuuf hulula mootummaadhaaf. Ajandaan uummataa, gaaffiin uummataa, rakkoon uummataa, fedhiin uummataa miidiyaa sanarratti hin keessummeeffamu. Guutummaan guutuutti miidiyaa mootummaan hulula isaattiin dabarfachuuf sa'aatii 24 itti fayyadamu ta'uudhaan walqabate. Gaazexeessitoonni dhaabbaticha keessatti hojjetaa turree fi hojjetaa jiran ammallee hedduun keessumaa kan ogummaa gaazexeessummaatiin leenji'an yookaan ogummaa gaazexeessummaa quba qaban hojii dhaabbatichaa akka isaan itti hin gammanne kan taasise kanadha. Yeroo baay'ee nuti wanti kun akka sirratuuf miidiyaan sun akka miidiyaatti akka socho'u mootummaaf uummata gidduutti riqicha akka ta'e akka socho'u miidiyaa gaaffiin uummataa, fedhiin uummataa irratti keessummeeffamu, komiin uummataa irratti keessummeeffamu akka ta'uuf yeroo garaagaraatti gaaffii garaagaraas kaasaa turreera, dhiibbaa garaagaraas gochaa turreera. Sababa kanaanis ijoolleen maddii hojii isaaniirraa ari'ataman hedduun ni jiru. Kan hin ari'atamin hafan kan achi keessa jiranis immoo hedduun isaanii kan quuqama hawaasaa qabanii hojii hojjetaa jiranitti akka isaan hin gammanne kan isaan taasisu kanadha. Anillee hojii dhaabbata sana keessatti hojjetamu, hojii akka miidiyaa mootummaatti biyyattii keessatti hojjetamu qeeqee ifatti mormee akka hin bahu kan na taasisa. Sababni isaa inni ijoon isa kanadha. Mee faayidaan yoo bu'aan miidhaan dhaabbanii raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa ilmaan Oromoo irratti gaggeessaa jiru maali? Hammaatti quba qabdutti mee? Tole, egaa kana kaasuuf jalqabuma irraa kaasee dhaabbanni kun erga hundaa'ee akkan natti fakkaatutti waggaa 8-9 akkasiif deema. Dhaabbanni raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa hundaa'uun bu'aan buuse hin jiru jechuu hin dandeenye. Bu'aa hedduu buuseera. Gama aadaa, afaan, aartii, uummaticha guddisuutiin hamma tokko hojii inni hojjeta jira. Ga'aa ta'uu haa dhiisuyyuu malee. Haa ta'u malee dhiibbaan guddaan dhaabbanni raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa hojii yeroo amma hojjetaa jiruun uummata irratti qaqqabsiisaa jiru gabrummaa irratti dagaagsaa jira. Hulula mootummaa Baahirree ganamaa galagala kan keessummeessu ta'uu isaatiin wal qabate
وان جونغا برما امتا اورومو رجرو بروتا فرت في امير رجرو امالي اكنيج امي الرتو تاسير كون هانك انا اجود اباتي تشات جيدي تان كاني نما تولي مي اجتين دابني راديو في تلفزيونين اورميا اتين سوسو اجتين حواس رادهو تاتي نيجرتي نيجراتو ماليسي تولي دابت راديو في تلفزيونين اورميا يوف اني لالي akka miidiyaatti osoo hin taane guutummaan guutuutti akka waajjira mootummaa tokkoottidha kan inni hojjetaatiin hin jiru. Sanuma hooggantoonni dhaabbatichaa dhaabbaticha bulchuu keessatti dhaabbaticha hoogganuu keessatti dhaabbaticha akka mana miidiyaatti hoogganuu keessatti gaheen isaan bahaa jiran hin jiru jechuu nan danda'an amman keessa beekutti. Waan gubbaatti gahanamee dabarsan. Qaamolee isaanii ol jirantu kallattiidhaan dhaabbaticha hooggana. Tokkoon tokkoon hojii dhaabbata sana keessatti hojjetamu wanta ta'uudhaaf malu qaama oliiti kan irratti fe'u. Isaan dandeettii isaaniitiin akka hooggantoota mana miidiyaatti miidiyaa sana hoogganuu hin dandeenye. Kanadha rakkoo guddaan dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii Oromiyaa keessa jiru akka hin beekutti. Meegaas eessaa yihuun ingida? Baqattee biyya Oromoo akkuma keenyaatti galteetti jirta. Hawwii fi karoorri fuuldura godhu haamiltu maaltu jiramee nuuf himuu dandeessa? Tole gaaffii gaariidha. Egaa hawwiin koy qabsoo ilmaan Oromoo hedduun itti wareegamaniif hedduunis itti dararamaa jiraniif maatiin Oromoo maatiin ilmaan Oromoo hedduun itti jeeqamaa jiruuf kana. Galma ga'ee arguun anaaf hawwii koosa guddaadha. Wanti jalqabame jira wanti kun cimee itti ofee galma akka ga'u fedhiin uummaticha bakka yaadame ga'ee arguun anaaf hawwii koosa guddaadha. Kaayyoo kan naan jettee fi kaayyoo gurguddoo lamadha kan hin qabu ammaa fi inni jalqabaan akka ilma Oromoo tokkootti waan irraa eegamu hundumaan. Ogummaa kootiinis ta'uu danda'a kallattii biraatiinis qabsoo uummata Oromoo cina dhaabbachuun kaayyoo koosa jalqabaatti. Inni lammaffaan immoo akka dargaggeessa Oromoo tokkootti yeroon kun yeroon itti of jijjiiruu jireenya koo fuula duraaf karaa cirachuun irra jiru waan ta'eef gama barnootaatiin isa ta'u gama kan biraatiin of cimsee of dagaagsee caalaatti. Uummata koo biyya koo ofii koo jijjiiruuf tajaajiluuf kaayyoo kan lamaan hin qabaddee jira yeroo. Tole gaa hawwii fi karoora kaayyoo yoo kaayyooteetiin rabbii galmaasiif haa ga'u jenna. Ayyee guddaa galata. Tole gaa daawwattoota keenya gaaffii deebisaa gaazexeessaa yihuun ingidaa waliin goone yeroo biraa bal'inaan kan isinuuf dhiyeessinu ta'a dhufaadhaa.